otuu yeroo kaffaltiidhaaf ga'eessota taanu yookiin monetizationiidhaaf yeroo sa'aatii 4,000 fi sabiskiraayibii 1,000 yeroo guuttannu akkuma kaffaltiidhaaf ga'eessota taanu beekamaadha. Yookaan monetizationiidhaaf yeroo iyyachuu barbaannu dura maal godhannaa? Dura biyya jiraannu laa'uuf egaa biyya jiraannu sirreeffachuu qabna jechuudha. Fakkeenyaaf Itoophiyaa jiraanna yoo ta'e, biyyoota Arabaa jiraanna yoo ta'e, biyya biraa yoo jiraanna yoo ta'e dafneeti jijjiirrachuu qabna jechuudha. Eessatti jijjiirranna? Country of residence yookaan biyya amma jiraataa jirru eessatti jijjiirrachuu qabna? Yookiin Kaanaadaa yookiin USA yookaan US America yookiin Ingiliz yookiin Jerman, biyyoota Awurooppaa hunduma yookiin Awustiraaliyaa kanatti jijjiirrachuu qabna jechuudha. Otuu hin iyyatin dura laa kana of eeggadha. Maaliif yoo jettani kana jijjiirrachuun maaliif nu gargaara? Erga kaffaltiin nu eegalee booda yookaan monetizii erga taane booda namoonni super chat super stiikarii nu bitan akka nu bitaniif nu gargaara jechuudha. Maaliifii Googleen yookaan Adisan Googleen nuuf hin saaqu jechuudha. Super chat super stiikarii namoonni akka nuuf bitanii qarshii nuuf galchan YouTube keenya irratti nu deggarani nuuf hin saaqu jechuudha, nuuf hin banu jechuudha. Yoo biyyootanii olitti isiniif eere yoonit gochuu baannee jechuudha. Garuu sa'aatii irraa argachuu dandeenya, namoota nuu ilaalan irraa lakkoofsa YouTube nuu kaffalu yookaan beeksisa irraa argachuu dandeenya. Garuu super chat super stiikarii namni yeroo nuti liivii gallu, yeroo nuti kallattiidhaan YouTube gallu namni nu deggaruu hin danda'u jechuudha. Yoo biyyoota ani armaan olitti isiniif eere yoo nuti isatti jijjiirrachuu baanne, isatti immoo maal goonee jijjiirraa? Dura maal goonaa? Akkuma beettanii kiroomii keessa seenna jechuudha. Kiroomii keessa erga seennee booda maalfaa jiraa? Kiroomii keessa jiimeyiliin jiraa, yuutuubiin jiraa, waan adda addaa jiru akka guugil maap, feesbuukii faan akkuma jiran geemii faa jiran. Nuti garuu maal filannaa? Yuutuubii filannaa jechuudha. Kun akkas gooneeti YouTube irratti kiliikii goone erga filanne booda maal goonaa? Asii chaanaalii koo keessa seeneen yuur chaanaal isa jedhuun tuqaa. Yuur chaanaal tuqeen maalin godhaa? Kastamaayiz yuur chaanaal isa jedhuun naqee tuqa jechuudha. Kastamaayiz yuur chaanaal gaafan jedhu akkasitti naafidaa? Akkasitti gaafanne naasaaqu maalin godhaa? Kunoo laa karaa bitaas nitti mul'ataa? Kunoo seetiingiin tuqa jechuudha. Seetiingii ergan tuqee booda maal laafedaa? Seetiingii jala maal faa jiraa? Jeneraal jiraa, chaanaal jiraa, appilood difoolt isedhaa, parmiishins koomuniitii agriimenti isedhaa. Chaanaaliin tuqa jechuudha. Chaanaaliin gaafan tuqu argitanii? Chaanaalii isa jedhu gaafan tuqu maal faa jiraa? Beezik infoo kallattii humaan naafedhee. Beezik infoo fakkeenyaaf biyya ni jiraadhu Yuunaayitid Kingidam jechuun Ingilizii jechuudha. Isa jala maal faa jiraa? Kiiwordis jechuun namoonni fakkeenyaaf chaanaalii koo yeroo guugilii irra barbaadan akka inni mul'atuuf hojii koo jechoota furaa ta'an yookaan jechoota furtuu ta'an itti naqadheera jechuudha. Advaansid seetingiin jiraa, fiichar eligibiliitii kan jedhu jira. Ani garuu kunoo biyya kootuun hin iyyatin dura, kootuun monetizationiif hin iyyatin dura maalan godhaa? Maalan godhaa? Kunoo biyya nigaaratti isiniif eere yookiin Kaanaadaa yookiin US Ameerikaa yookiin Ingiliz yookiin Jarman, biyyoota Awurooppaa hundumtuun ta'a yookiin Awustiraaliyaa tan jijjiirradha jechuudha. Erga hin jijjiirradhee booda maalan godhaa? Kunoo yoo fakkeenyaaf Itoophiyaa jedha ture yookiin Beeruut jedha ture, Libaanoon jedha ture yookiin Saudi Arabiyaa jira yoo ta'e yookiin UAE jira yoo ta'e, Keenyaa jedha yoo ta'e yookiin Naayijeeriyaa jedha yoo ta'e biyya ni jiraadhu yookiin Misir, Ijibti jira yoo ta'e
maalit tan jijjiirradha biyyootani armaan olitti siniif eeree tan jijjiirradha isa booda yergan jijjiirradhe booda kilooseedheen bahaa jechuudha isa booda jijjiirradheera achi gara iyyannaatti tan deemaa jechuudha dhaqeen iyyadha jechuudha amma.